sababoota 6 kan maamila no yookaan lakkii siin jee tokko yes yookaan hayyee jettee itti hayyamsiistu. Akkam jirtan nagaa fayyaa hundi keessanuu baga jiraattan. Welcome back baga nagaan deebitan. Barnoonni keenya har'aa deebinee waa'ee maamilaati. Gara barnoota keenyaatti seenuun dura viidiyoo guutuu daawwachuu hin dagatinaa. Waa'een waraabu jiru kana guutuu daawwadhaa. Seerri YouTube's jijjiiramee jira isinii meetiin jedha. Like fi subscribe share isanis godhuu hin dagatinaa. Mata duree nuti har'a laaluu deemnu kallattumaan karaa barnoota keenyaatti gisee seenu qabxiilee 6 gurguddoo laalla. Kan yoo maamilli tokko lakkii hasiin jiru taate yes itti jechisiiftu jechuudha. Wanni maamilaa tuni baay'ee jabduudha. Namni waa gurguru hundi rakkoo maamilaa qaba. Maamilli ammoo afaan mataa isaa qaba. Afaan maamilaa kana akkamitti hubachuu qabna? Maamilli tokko lakkii yoo nuun jee akkamitti yaada jijjiirsifnaa kan jiru laallaa jechuudha. Mee qabxii tokkoffaa raadaynu. If they don't trust you takkaffaa irratti. Isin gaa subscribe fi like hin dagatinaa. Yoo maamilli tokko yoo sin amanne taate trust amanamummaa yoo kasirraa hin qabaanne taate jechuudha. Sababa kana amanamummaa sirraa hin qabneef no siin jechuu danda'a jechuudha. Yoo kastamarri tokko yookaan maamilli tokko credibility yookaan reliability dhugummaa fi bu'a qabeessummaa yookaan ammoo sirrummaa waan sanii sanirratti mirkanii hin qabne itti amanamummaa hin qabne waan keessanitti jechuudha. Sorry. Kana jechuun waan inni gurguru takka yookaan waan ati gurgurtu sanirratti wanta jette san akka je'e sanitti nama dhiheessuu danda'u wanni inni je'e sunis waan niin dhiheesse je'e sanii walni fakkaatti. Moo akkanumatti tiyooriidha. Moo hanqina qabdi. Itti amaneen jiru jechuu waan sanitti. Eegaltee kreditii kannuufii qabuuf hin kannuufii dhabuu jechuudha maamillee. Waan kana akkami jijjiirtaadha amma. Build trust by testimonials. Amanamummaa yookaan dhugummaa keessan jaaruu qabda maal godhuudhaan namoota kana agarsiisuudhaan deebisteef jaaruu qabda jechuudha agarsiisuudhaan maamila kana sii galtee waan duraan niin godha jettee yookaan oomisha duraan siifin kanne jettee qixa sirrii saniin akka isaan malutti isaan kanneen kaballeessite san kan namni amanamummaa sirraa dhabeef san wanni keessuun sirrii ta'uudhaa fi sirreessuu kee suuta teesti godhaa agarsiisaa guddisaa ol dhufu qabdaadha jechuudha. Review keessa deebi'iidhaan gaarantii wabii kennuudhaan consistency itti fufiinsaa fi honesty amanamummaadhaan deebitee waan kana jaartaa jechuudha. This is number 1. Kuni qabxii takkaffaadhaa qabi. Qabxiin lammaffaa viidiyoo dabre keessatti illee isin himeetiin jira. If they don't see value yoo gatiiniin ani oomisha keetii kannu tuni waaniin irraa arkadhu hin madaaltuu. Eegaltee wanniin isii kafaluu deemu tuni ifii wanniin bitachuu deemu tun bu'aan irraa arkachuu qabu san irraan arkadhu gatii tanatti kafalus yoo maamilli kaja'u taate jechuudha. Yeroo kana lakkii siin jechuu danda'a maamilli. If they don't believe in your product or service yoo maamilli tokko oomishaa fi tajaajila keetitti kan amanne taate maalummaa isaa gatiin ani itti kafalu kuni bu'aan ani irraa arkadhu walni madaalaa yoo kan amanne taate jechuudha. Hiigalame amma. So amma fakkeenyaaf silkii takka yookaan amma tishartii tokko qarshii 1000 takka jettaan. No. Qarshiin 1000 asii baasu tuni bu'aan irraa arkachuu qabu fi qarshiin ana sirra baasuu deemu tun waan wal madaaluu miti. Kanaafuu kuni sirrii miti kan jiru amanuu dhabuu jechuudha. Itti amanuu dhabuu oomisha keessanitti bu'aa irraa arkatutti amanuu dhabuudha beekee amma. Haree fuuntanaa san maali? Oomishni kee oomisha sirrii tahuu dhabuu amanuu dhabuu. Amanamummaa sirraa dhabuudha sun. Kun ammoo oomisha keetirraa amanamummaa dhabuudha. Bu'aa irraa arkachuu malu san hin arkadhu je'ee amanuu jechuudha. Waan kana hoo akkami jijjiirtaanis tabiraatii qabadhu ammaas. How to change this? Focus on the result. Kana godhuudhaaf gizee hunda bu'aa irratti xiyyeeffadhu. Akkana jechuun bu'aa maamilli kee oomisha keetirraa arkatu irratti xiyyeeffadhu. Qarshii isarraa arkattu san caalaa jechuudha. Maamilli bakka bu'aan isaa qarshii isaa caaltu malee hin dhaqu waan taateef. Maamilli bakka bu'aan qarshii inni baase caalu malee hin dhaqu.
qalama diimaan jala naa qabbisa kana. Kanaafuu maali siin jee bu'aa irratti xiyyeeffachuu sirra jiraata jechuudha. And the benefit faayidaalee deebitee faayidaalee irratti xiyyeeffachuu not just the features waan garaa dabaluu deemtu waan garaa godhuu deemtu waan kana irratti oomishni kee garaa namaa kan nu deemu irratti xiyyeeffachuu hin qabdu. Karantilee oomisha harkaa qabdu san bu'aa isaa irratti xiyyeeffachuu sirra jiraata jechuudha. This number 2 kuni qabxii lammaffaadha achi naa qabigaa. Gara qabxii sadaffaattiin achi si dabarsaa. Qabxiin teenya sadaffaa if they don't need right now. Amma yeroo ammaa tanatti yoo namni sun waan san hin feene maamilli sun dhufee maamilli tokko buutikii kee seenee yookaan ammoo bakka mana hojii keetii seenee waa lallaalee gabba. Yeroo sanitti hin feene inni waan san. Kanaafuu lakkii jee deema jechuudha. Isuma kanaa'uu kanuma lakkii jee deeme kanaa'uu deebistee akka inni bitu godhu jechuu beekaa amma dubbiin tun. So maamilli tokko yeroo kanatti yoo wani san kan isan feesifne taate no siin jechuu danda'a jechuudha. Kana jechuun maal jechuudha? They don't see urgent reasons to buy. Sababa hatattamaa waan kana bitachuuf isa barbaachise waa hin arginii fi amma nan barbaachisu jee murteessa jechuudha. Akkana jechuun ammaani tishartii tokko bitachuudhaaf yookaan waan takka bitachuudhaaf suuqii takka seenee lakkiin hin qabaa miti ammatti wanni kun nan barbaachisu maaliin godha jeetitiin firraa baaya jechuudha. So kanaafuu maal goota ammaasitti sigaltee show the cost of waiting baasii eeggataa jechuudha baasii eeggattu agarsiisuu qabda jechuudha and explain why acting now maaliif akka amma bitachuu qabu ibsuufii qabda. Akkana jechuun amma wanni kun qarshii kuma kostiin isaa baasiin isaa bareeda. Garuu yeroo tana nan barbaachisu jee yeroo biraatti yoo achi dabarsu taate waan kana gatiin isaa qaala'uuf akka deemtuu fi sigaltee gatiin waan kana eeggattu gatii ol ka'uu deemtu akka taate ibsuufiitu sirra jiraata jechuudha. Sanarra dhaabbatee namni kun ammaan tana aakti akka godhu waan kana bitachuudhaaf. Gurwanni kun iftaanii fi iftaan ta'an akka malee barbaadamuu waan jiru jecha waan gatiin isaa ol ka'aa deemu jirtu. Kanaafuu amma yoo aakti goote yoo amma habitatu taate irra bareedaadha kan jiru ibsuufiitu sirra jiraata jechuudha. Kuni qabxii meeqaffaan siin jee? Sadaffaan siin jee jechuudha amma. Qabxiin afuraffaan maamilli tokko lakkii kan siin jedhu if they can't afford it yoo hin dandeenye waan san bitachuu sigaltee lakkii dhufee ilaalee waan sanii humni isaa garuu hin dandeessu bitachuu hin danda'u no siin jechuu danda'a jechuudha amma. Sigaltee akkana jechuun ati amma giseen akkas jeeqa garii fiigee gatii gatirrisa. Bakka sanii miti dubbiin gatii irrisuutti gaffiiguu hin qabdu. Rakkoon isaanii gatii irrisuu biran jirtu bakka kanatti wanni hubachuu qabdu jechuudha. The price doesn't fit their current budget. Akkana jechuun gatii ati oomisha keessan qabduutu oomishni keessan qabuututu bajeta isaan amma qabanii waliin madaalle. Kana jechuun ati gatii isaa gabbuusuu qabda jechuu miti jechuudha. Maaliif oomishni kee gatii ati kanniteef sanii wajjin ni madaala worzi godha waan taateef jechuudha. Sigaltee so kanaafuu akkami jijjiirra waan akkanaa kana offer flexibility payment gatii jijjiiramu waan takkaa kannuu danda'u sirra jiraata jechuudha. Option filannoo shartii kana kanuma akkana fakkaatu kanammoo gatiin isaa irraa gadiitu jira. Sigaltee filannoo akkasii dhiyeessuu jechuudha nama kanaaf. Sigaltee different package'ilee garagaraa clear demonstrate the return on investment. Ammallee waan ifate waan kanarratti yoo investi godhee ka fudhatu taate bu'aan inni deebisee irraa harkatu maalii kan jiru akka sirriitti hubatu godhu jechuudha. Kuni qabxii afuraffaadha. Qabigaa qabxii shanaffaa biraan sii dhaqaa. Qabxii shanaffaa tana yoo tana asirraa si dubbadheetiin jira. Yoo waan ati dhiyeesseef kana hubachuu dadhabe maamillee jechuudha. If they don't understand what you offer waan ati dhiyeesseef kana yoo hubachuu dadhabe. Akkana jechuun ergaan oomishni keessan dabarsu confusing kana mangalle kana nama jeequ maali wanni irraa harkadhu ifatti hasiin galle yoo ta'u ta'e jechuudha. Ergaan wanni keessan dabarsu wal xaxaa fi confuse kana nama godhu yoo ta'u ta'e jechuudha. So kan akkami jijjiirtare use simple language afaan salphaa fayyadamuu sigaltee gizee ibsitu nama kanaaf language yookaan afaan salphaa ta'e fayyadamuutu sirra jiraata jechuudha. Explain
ibsuu fi maal ibsitaaf furmaanni oomishni kee kun isaa fidu maali yoo fudhate kan jedhu sirriitti salphistee afaan salphaa ta'een ibsuufi jechuudha. Eegalee dubbiin waan hedduu takka walii guurtee afaan hedduu takka wal xaxaa tokko haasa'uu caalaa simple jechoota sasalphoo bu'aa fi furmaata namni suni oomisha keetirraa argatu afaan salphaa ta'een ibsuufiitu sirra jiraata. Karaa kanaan hayyee jechiisuu dandeessa jechuudha. Namni tokko waan kanarraa san argata, kanarraa san argata, kanarraa kana argatetti afaan salphaan gizee ibsite shakkii takka malee fudhataa qabadhu. Garuu waan irraa argatuu fi waan dhabuu yoo addan beekne ammoo is too difficult siin jechuu fedheeti jechuudha. Qabxii shanaffaati. Qabxiin jaaffaa murteessuudhaaf yoo qophiin ta'in maamilli sun. Maal jechuudha amma why they say no maaliif kanoo hasiin jaani yookaan lakki hasiin jaani waan kana murteessuudhaaf qophii miti amma. Maamilli kun yoo murteessuuf qophiin ta'in ta'ee yaada san si fiduu danda'a jechuudha. Akkana jechuun maal jechuudha? They need more time. Sa'aa dabalataa isaan barbaachisa. Murtii kennuudhaaf wanni kun na barbaachisa moo nan barbaachisu murtii kennuudhaaf sa'aa dabalataa sa'aa biraa isaan barbaachisa jechuudha. Sa'aa san argachuu isaan irra jiraata. So kanaafuu isa kana akkami jijjiirra? Follow up professionally, answer the question. Karaa ogummaa qabuun yaada isaanii hordoftee deebisaa sirrii odeeffannoo isaaniitti kennuu sirra jiraata jechuudha. Sigaltee? And stay in touch with being pushy. Isaan kana wajjin hidhamiinsa yookaan hariiroo uumtee karaa bitachuutti akka isaan dhiiban hariiroo si godhuu danda'u uumuutu sirra jiraata jechuudha. Sigalee? Qabxiin jahaffaan kana fakkaatti. Barnoota biraatti walitti deebinaa. Mata duree maamilaa kana yeroo dheertuuf kan itti fufnu waan ta'uuf rakkoon nama baay'ee maamila waan ta'eef isin ammoo daawwadhaa sheer illee walii godhaa nama biratti illee sheer godhaa jechuudha. Sigaltee? So wanni hubachuu qabnu ammaa asirraa maamilli tokko waan takka waan hin jaalatiniif sigaltee noo isiin hin jiru lakki hin bitadhu isiin hin jiru sababoota garagaraa halakki isiin jiru fiitu jira jechuudha waan hin jaalatin qofaaf osoo hin ta'in mata duree keenya kana walitti qabuu dandeenya jechuudha. So kanaafuu subscribe if like if share godhuun dagatinaa waliifis qooduun dagatinaa barnoonni maamilaa ammallee itti fufu. Akka isin waan kanarraa faayidaa argattan shakkiin qabu. Wanni isinii fooyya'uu qabu yoo wanni isinii fooyya'uu qabu kan barbaadde yoo jiraate koomentii jala naa haayaa laayikis godhaa sagantaa itti aanu walitti deebi'a. Peace.